Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Roozaa Tuub, hundi keessanuu nagaan kiyya qilleensarraan kan onnirraa maddi isinaa goosni jecha, osoo amantii fi kutaa hin jenne, ijoolleen Oromoo martummaan keessanuu hedduu takkaan isin jaalladha, hedduu isin kabaja. Guutuma keessanuu akkaan jee isiniif himu hin jiru, wallaahi laazim. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyamii, akkam naa qabdanii? Annigaa qaba, alhamdulillah. Roozaan teessan tan dur badde amma deebiteetiin hin jirti. Kunoo Rabbii kiyya galanni haa ga'u, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akkasuma isinillee warri na eegdanii ammasa deebisee Rabbiin fayyaa guutuu isinii haa kennu, Rabbiin ni danda'a isinin jaa. Hadha immoo Roozaan maal qabattee dhufte, maaliif dhufte jechuun oolamu, dhufee isin dudubbisuuf yeroo takka takka jechuudha, waan takka takka isiniif dudubbisuuf. Ammallee hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, hedduu takkaan isin jaalladha. Bismillah. Buna haadhu isinin jaa, sa'aatii kana iddoo takka wanni jaa. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, wallaahi laziim, hadda namootu waniin anirraallee barnoota fudhattanii, waaniin isiniifis barnoota ta'oo, akkasumallee isinillee isinuma kanaafuyyuu jechuudha, hedduu takkaan, hedduu takkaan, hedduu takkaan, hedduu takkaan isin galatoonfachuu barbaada. Wallaahi, maaliif yoo jettanii, ani wanti isin akkanatti na bira dhaabbattanii waa hundarrattuu na jajjabeessitanii, Roozaan osoo waan takka taate yoo Rabbiin hin godhini, hedduu takka waan hundumarrattuu, wallaahi laazim, akka waan isin na bira jirtanii oo wal bira jiru tokkotti isin galatoonfadha, isin abdadha jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, garuu ka abdatan Rabbi isaa gadittiin jechuu kiyya. Kanaafuu yoo hadha ammatu deebi'eetiin hin jira. Roozaa maalii qabattee deebitee, maaliidhaaf hin dhufte jechuun keessan hin oolu. Wanni ani hadha dhufeef ammoo akkasuma warroota tokko tokko jechuudha. Tokko tokko jecha hin taane kama jiru, akkuma isin hin jee, nama muraasaa, nama tokko moo akkanuma nama tokko santoonni jaa saniidhaaf hin bakka hin kennu. Wanni hin beekne nama hin beektu jettee Oromoon, akkasii miti Oromooti jaa. Akkas natti fakkaatte. Kanaafuu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, wallaahi akkan jee isiniif himu hin qabu galata keessanii. Ani ammoo tuyyuu waan inni irraa kanaan sababni kun narratti dhufee fi isiniif himuu barbaada. Akkanumattuu nam tokko tokko niin galaafiin jedhee yaada. Maaliif firee ijoolleen hin bayne, ijoolleen hin jirre, akkasumas warri dhiiraallee warra achirra jirtanii na hordofaa jirtanii, akkan barnoota isiniif ta'uu fi isiniif dhufee waa hedduullee dubbachuu baadhu, waan takka takka isiniif hin hima. Maaliif firee isinii galee, wanni sababni akkana dubartii ulfaa irra maaliif dhufti, akkamiin dhufti dubartii ulfaa, wanna an doktora caalallee hin beeku. Doktora Rabbi beeka, Rabbiin gaditti doktora beeka jechuudha. Maaliif doktoroonni waan akkana kana sirriitti hordofanii sirriitti hin beekanii, akkam akka isinii jedhee isinii himu jiru. Akkasuma immoo osoo hin dubbatin dura gaafii qaba. Ijoollee takka takka keessaa na dubbisuu barbaaddan keessaa na dubbisa. Rakkina keessa waan hin taatan, waan hin muudannoo isinirra gahee, akka torbetti yeroo takka nama fidee haasofsiisuu barbaada. Inshaallah namni dhufuu baatu seenaa isaa sanii haasofsiisuun barbaada. Seenaa isaanii san namni yeroo keessaadhaan naaf ibseetiin hin jedhe, namni kun akkanaa, wanti kun akkanaa, namaafis barnoota. Ani barnoota yoo isinii ta'e, isinillee barnoota namaa ta'uu qabdanii. Barnoota isinumarraadha anis illee fudhachuun qaba. Barnoota walirraa fudhachuun bareeda. Waliin hajaman tokko wali himne keessaadhaan nama tokko kun mudannoo xiqqaa hin qabne jira, wanni kun akkamii, abbaan manaa hedduu takka nama akkaan jedhetti isin himu jiru, maqaas dhahuu baattanii, akkasuma akka waan yeroo warra yeroo jaalalaa namaa dhiyeessa sanitti, inshaallah wanni dhan qopheeffadhee niin dhufaan jedhe yaada. Kanaafuu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, yaada keessan keessaadhaan lakkoofsa 1 warri barreeffattanii raqama keessan naa katabaa, ani jalaan hin fudhadha. Fudhadhee daqiiqaa takkatti dileet godhuu danda'a. Kan ijoolleen qabdanii jirtanii ammallee dhiifamaa, warri hedduu naaf lakkoofsa kiyya qabdan garaa keessaanii warri isin hin dubbisinillee dhiifama narraa ta'a. Maaliif namummaa dubbisuun dhabee biziin ta'ee, kanaafuu dhiifama narraa ta'a isin jaa. Hedduu isin jaalladha, hedduu isin kabaja. Ana mootuu hadhaa waan inni isinii ibsuu dhufe jechuudha. Tokkoffaa waan inni irra gahee, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, ani dhiigni kun sababa maalirraa dhufaa jechuudha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, aniin tun abbaa manaan qaba. Fakkeenyaaf sirriidha, abbaan manaa kiyyaa kun na bira hin jiru. Sababni fakkeenyaaf namni kun yaada yaadan dhugaa isinitti hima. Tokkoffaa, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, keessattuu warri dhiiraallee of eeggannoo godhuufii qabdanii. Anam abbaan manaa kiyyaa haa galatomu, inni na rakkiseedha yookiin immoo inni waan na godhee miti, beeka. Garuu waan inni irraa dhufu waan inni kana itti isinii deemuuftiin jira, hanga dhumaa kan namoonni daawwattan ni hubattaniin jedhe yaada. Tokkoffaa, dubartiin ulfaa akkan argetti illee akkan dhagahetti illee murtaa'a ta'uu barbaaddi. Jireenya isii keessatti fataa jechuu barbaaddi. Sammuu tana cinquu hin barbaaddu. Sammuu tana maaliif yoonii yaadanii yaadni kun abbaan manaa namichaan namatti qaaqee miti. Nama dhukkubeedhaa miti. Yaadni kun waa hundarra namatti dhufa. Waa baay'eerra namatti dhufa. Maaliif isiniin jedhee, hordoftoota kabajamtoota kiyyaa, garana garana deemsanii sammuun yookiin ogaa ugurdhayxee maal jettee yoo murtaahan taane mana kana keessatti ni yaadda, yoo waan hin takka dhabde ni yaadda, yoo waan hin tokko argatte, fakkeenyaaf dhaba qofaaf hin yaadan, yoo waan kana argatte badaa waan hin kana maaliin godhan jettee yaadda. Garuu ammootu wallaahi ana ka keessatti na fide cinqatii sammuun tiyya na dhoowwatte. Hordoftoota kabajamtoota kiyyaa, hedduu takka yaada guddisa ni yaada. Baay'ee ka kana kana hin jenne ni yaada, wallaahi wayiin ani isin dhoksuu qabaa. Hordoftoota kabajamtoota, baay'ee sammuu tiyya tanaan hin dhiphisa. Dhiphinni an sammuun tiyya yaadaan dhiphattee dhoowuu geette sun dhiiga kana natti fiddee guyyaa takkatti faallaa kiyya na gargalchee. Ijoolleen takka takka kunoo ni beeytanii, warri naa bilbiltanii himtanii, ee wallaahi nutu kunoo akkanatti akkana taanee jirra ka amma yoo ammallee of eeggannoon godhinsiti deebi'a kanaan jettanii hedduun ni jirtanii. Akkasuma ni beeytanii illee, ulfa yeroo ulfaa dubartiin takka murtaa'a yoo hin taane, irifti yoo hin arganne, sammuun isii boqonnaa yoo hin arganne, yoo hin rafne, yoo ammootuyyuu namni kunuu yaadattuu, fakkeenyaaf bakka akkam akkam jedhee isinii himuun jiran. Ni beektanii ni hubattanii hin yaada. Garuu ana ammootuyyuu ka isiniif dhaamu jechuu dubartii takkaadhaa fi akkasuma waan fedhallee maan taane, rakkina ta'e bal'ina ta'e, abbaa manaa keessan ka isin bira jiru. Ka isin bira jiru rakkoo hubadhoo keessan isinii qooddamu. Isa san biratti ulfaayaa dahaa malee kophatti akka hin ulfoofne isiniin jedha. Maaliif isin maaliif jette roozaan jechuun ni keessan hin ooludha. Maaliif isin hin jabeetani? Abbaan manaa keessanii yoo inni isinirraa fagoo jiraateetiin hin jee, innis ni dhiphata. Isin asii ni dhiphattanii ni yaaddanii. Ani barnoota akkanarraa qabattanii hin barbaada. Akka waa'ee kiyya kanarraa barnoota guddaa fudhattanii hin barbaada. Roozaan maaliif jecha kana jedhaa jirtoonni jettan, ani abbaan manaa kiyya na bira hin jiru. Jiru waggaa dheeraa kophaa koo jiraachaa ture. Sammuun tiyyatu ni na yaaddi. Bada abbaa manaa kiyyaa kanaa nagayaa wal arkaa. Hiikameetu isa kana yoo arkaa nagahaanuu dahaa. Deebi'ee ammootu bakka kophaa ammas maaliif kophaan jiraadha? Dhugaa keessa na laabu yoo ani wanni dhabee hin jiru jiru addunyaa kana keessarra. Maaliif? Alhamdulillah, tokkoffaa fayyaa qabaachuun qabeenya qabeenya caaluudha. Alhamdulillah. Aneen kalee dheengadda gaaf durii suuraa isin viidiyoo isin mul'ise, suuraa kiyya kana, suuraa kiyya kaniin gaafa san of hin beekne osoo isin maxxanse, wallaahi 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 nama du'e, roozaan duutee jettan malee nama jiru hin jettan. Fuulli kiyya kun faallaa na garagalee, fuulli kiyya amma xabi'i qaamni kiyya deebi'e kun, wallaahi laziim isin hin jira. Namni namatti qaaqee qofaa miti. Namni nama cinqee qofaa miti kadheen itti namatti dhufuuf. Qaattaan homa jireenya kana keessattuyyuu bakka yaaduu dhiisu, yeroo ulfaa yaaduu dhiisu. Ammas abbaa manaa keessanii bira jiraachuu, bakka wal bira jiraachuu. Dhabdanis beeletinis wajjin gachiistanii du'u. Dhugaa yoo isiniif hime, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, waan akkanaa kanaa kanarraa hordoftoota warri dhiiraallee haadha mana keessanii takkaa bira deebi'u, takkaa achitti wajjin jiraachuu bakka jirtanitti. Kana mannaa yoo jettan hanga gaafa wal bira jirtanii ulfaa'uu dhabuudha. Yaadni nama seena. Dubartiin ulfaa hedduu yaaddi. Kophaa isii yeroo jiraattu waa baay'ee yaaddi. Anamma waa baay'ee yaada, waa hedduu yaada. Kana kana sammuun na cinqamte, rakkoo kanarraa na geette, garaas kiyyas dhabe, ilmoo tiyyas dhabe jechuudha. Garaan kiyya na baqaqee, ilmoo tiyya qabadhee itti gammadee isii wajjiidhaan hin jiraanne. Alhamdulillah, qooda rabbiiti. Kanaafuu an dhugaa yoo isin hime, jaalalti halaala badduudha. Abbaa mana keessanii walumaan jiraadhaa, sammuuti sanfataa godhaa jiraadhaa bakka. Isinii galee jaarsi keenya nutti qaaqee qaaqabichaa miti sammuun nama garagaltuuf hattaan jaallattaniitu yoo isinirraa fagaate sammuun isin isin hin boqattu jechuudha. Fakkeenya akka fudhattanii isin hime wallaahi laaziim hordoftoota kabajamtoota kiyya hedduu isin jaalladha hedduu isin kabaja. Kanumaafuyyuu hin yaadina yeroo ulfaa dubartiin boqonnaa argachuu barbaaddi. Yeroo ulfaa abbaa manaa isii wajjin fataa jettee sammuu isii gara abbaan manaa kun bakka fedhe bakka bareedduu geessaa bakka bashannanaa addaa geessaa sammuun isiitu ni boqatti. Fayyaa harkatti. Anama waa dalagee dalagaan sammuu natti hin cinqine. Nama takka bishaan kana ofii kiyyaa qicadhee hin beeku alhamdulillah. Abbaa manaa kiyya rabbi fayyaa haa kennu bun. Maaliif isin hin jabeeta dalagaan yookaan biizii na gootii yookaan cinqadheetii miti. No. Maaliif ree gammachuma kana keessa iyyuu ni yaada dhufta. Badaan akkam hagam yoomii kophaa kiyya jiraadha. Hagam yoom abbaa manaa kiyya wajjin irraa fagaadhee jiraadha. Badaa akkam jettee yaadda. Yoo hin fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf inni na bira hin jiru yoo hin gabbaye wayi namni waa naan jedha wayi inni waa naan jedha wayi maqaan kiyya kun na bada osoo jettee sammuu ofii kana cinqitu sammuun tun homaan cinqamti. Rakkinna qofaaf hin cinqamtu. Kanaafuu hadaraa rabbii of eeggannoo godha. Warri dhiiraalee warri fagoo haadha mana keessanii irra jirtan karaa haadha mana keessanii deebi'a isiniin jaa. Isinillee galaatiniin abbaa mana keessanii wajjin taa'a bakka jaalalli fagoo kun haa dhaabbattu hin jaa. Akkasii hordoftoota kabajamtoota kiyya hadda akkana isinii himuu dhufe hedduun beeku waan hin haasa'e hin beeku irra deebi'eetiin dhageessu dhugaa maal isin wanni keessaan galee simeetii keessaan galee haasa'uutti hin jira. Kanuma malee rakkinaaf qofa dhiigni namatti hin dhufu alhamdulillah rabbii kiyya galanni haa ga'u hin rakkanne. Kun akkuma akka nama tokko tokkotti akka nama tokko tokkotti gammachuudhaan jiraachuu jira. Gammachuma kana keessattuu kophaa jiraachuun namatti hin tolu. Dhugaa isin hima kana malee waan biraa miti. Hundaafuu isin dheeressee jira. Hedduu isin jaalladha. Hedduu isin kabaja. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jaa. Dhiifama warri mufattanillee hanga viidiyoo biraa walitti deebinu nagaan na tura. Ana mootu alhamdulillah waa hundaa isin na sabbarsiistanii jirtanii sabbaree jira isiniin jaa nagaan na tura.